اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، You are the one who we turn to. You are the one who we call to. Allah, you are the one who helps us through. When life's hard, we depend on you. We depend on you. You're the one who answers our doors. You're the only one who heals broken hearts. So keep us on Sirat al-Mustaqim. اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ، Allah, Allah, you are the one who cares for us. You're always there for us, Lord. Our love for you shines brighter than the stars. You are the one who's always there for us. When we walk to you, you come running to us. You're the one who answers our doors. You're the only one who heals broken hearts. So keep us on Sirat al-Mustaqim. اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ کیا کرو، اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو۔ اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو، نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، محبت دیوانہ ہے رسول اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو، نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ، محبت دیوانہ ہے رسول اللہ۔
رسول الله زنت بس. الله أكبر. رسول الله زنت بس. الله أكبر. يا عبد البقرة بريزيدنت انديا رسول الله زنت بس. تيرا نبي تيرا نبي تيرا نبي يا رسول الله زنت بس. الله أكبر. kabajamtoota shanyitiya nagayni rabbii hawwaniif manguddoo dargaggoo fi shamarran addunyaa gubbatti argamtan rabbiin bishaanirraa isin namoomsee nyaachisee isin obaasu kan ajjeesee isin kaasu wakiilli jiruu teeysanii bilisa isin haa baasu biiznillaahi ta'ala biiznillaahi ta'ala jechiin amma je'ee kana jechiin amma isiniin jedhe kun ni dubbataa miti nuun wal qalam yoo hiikkaa isaa gaffide abbaan fedhe ni dubbataa miti biiznillaa shanyiti ya oromoo rabbiin isin kalqe kan isin nyaachiisu isin obaasu bilisa siyaa baasu jechi caaleen jiru siyaasaan caaleen jiru qabsoon caaleen jiru akkuma pirezidaantiin keessan tokkos na aarsetti ka indiyaa tokkos rasuula kiyyatti bu'ee mataa kiyya na naanneeyse hangammaa san gubbaadhaan jira hiriira baane asitti tukaanumaa fi teeyfii rasuula kiyya irraa dadhabe an dadhabummaas rabbiin dadhabu dubbiin rasuulaa ta lafatti gannee teenyoo miti dubbiin rasuulaa aalama kanaa fi maleekaa kana hunda caalti sareen abbaa guddisee way wallaalti sareen abbaa isii guddisee wallaaltuu bare kanaaf ani sarichi rasuula na guddisee waaniin wallaaluuf hin qabu jechuu kiyya irrumaa hin duta rasuulallah hin dabaas rasuulallah kaniin maqaa isaa hoggaan isinii yaame dachiin tunuuroro urabbiinu waan biraa isiniin jechuu baadhee rasuuluma jechuu tana qofaanuu rabbiin kiyya bilisa si baasa barakaa si godha sila hanga ammatti rabbirraa bilisummaa eeggattee ganama bilisoomta halkan kadhattee ijan qabdu bakka milkii teetiin beektu milkiin tantee hongawuu keessatti taateeti hongawuun kan kee milkii teessitti taate soba dhugaasitti godhanii
dhugaammoo soba sitti godhan. Kun masii hojjeddaalota. Gabaabattiinsi dhaggeeffadhu arrarraa eegalee sanyii xiyya kabajamtu Oromoo siitu dhaaba siyaasaa Oromoo bilisoomsuu qaba malee dhaabni siyaasaa Oromoo si bilisoomsuu hin qabu. Saba Oromootu dhaaba siyaasaa Oromoo bilisoomsuu qaba dubbiin qabsoon sirriisiidha. Dhaggeeffadhu. Saba Oromootu dhaaba siyaasaa Oromoo bilisoomsuu qaba malee arrarraa eegalee Oromoon bilisoomsa yoo kan naan jettu taate ani hoggana Oromoon bilisoomsa yoo kan naan jettu taate kijiba guddaa saba Oromootti waan kijibdeef eenyumti kan kee idaa Oromoo ta qabeenyaatii fi ta lubbuudhaa hanga ammatti warra du'e gartee ilmaan Oromoo nyaatee warra du'e isaan achitti rabbiin kiyyarraa baasaa isaanis faanaan dhaquu ta'a qaban. Ka ardiirra jirtu immoo biiroo tokkoon Oromoodhaa banee ji'iitiin natti as bani ilmaan Oromoo faca'anii dirreerraa kadhachuutti jiranii. Oromoof tana godhe ji'iitii hundi kenkee kanaan godhe ji'i as baasi saba Oromootiif. Eenyumti kee. Wanni isin faarsinuuf sabni isin faarsuuf ilmoon fi furrii qabaattu isin jibbitu waan ta'eef malee idaa Oromootu hunda keetirra jira. Saba Oromootu idaa isinirraa qaba. Goonni saba Oromooti malee isinii miti. Hayyuun saba Oromooti malee isinii miti. Gubii gate an hayyuudha yaadachuuf keessa baasi. Baasiif keessa. Saba Oromootu isin bilisoomsuu qaba malee arrarraa eegalee nutu saba Oromoo bilisoomsuu yoo kanaan jettu taate. Rakkoo guddaadha qabda. Arraa achi Oromoon isin bilisoomsuu qabsaa. Oromoon bilisoomadha. Kan kabajaa sabaatu hin beekne. Akka jenereeshinoota kalee isaa dhabamsiiftanii facaaftanitti dhiiga isaanii dhiiga saree gootanitti wal ta'uu dhabuu keessaniin gabroomaa ta'uu keessaniin saba bilisooma saba beekaa doqnomsitanii jaamsitanitti dhaloota arraatiis dhaloota dammaqe dhaloota kana isin osoon taane abbaan dhaloota kanaa nuyi abbaan qabsoo kana. Seenaanii seeraaniif waan feeteen nuyi ka dhiigatti ciinceeffamee itti akaawamee itti gubatee hiji saba kana jechuu keenya. Dhaloota kana kajaaree isin jalaa garagalee tokkummaa ta'e isin kadhannee isin dadhabnee yeroo takka amantiidhaan yeroo takka kutaan isin kadhannee isin dadhabnee isinis abdachuu dhiifnee itti gattatteenyee saba keenya jalarraa sabni keenya nuuf ragaa dhiini keenya nuuf ragaa yoo sabni isin ragaa bahuu baattan sabni keenyaa fi dhiini keenya nuuf ragaadha jiruun teenya nuu ragaadha. Kan itti faarfamu isini kan dalage immoo nuyi osoon hojjetin yaa warra faarfame. Allahu akbar falillahi alhamdu mureetin sikaaya. Saba Oromoo irratti dhukkee sirraa kaasaa olaantummaan ta saba Oromooti. Kootu dhaaba kiyyaatu gartee aangooti iyyaatu saba Oromoo caalee yoo kanaan jettu taate. Waan saba Oromootii goote kootu natti asii. Ibsa Oromoo irratti baaftu malee. Dukkanni ibsan baasu. Nu affeeltanii.
اتدفقيني فيني حركة كلها لولي في الراتريفني حركة كلها لولي مسكيني ربي هوغوتا كاسي كانت تنوهيدان هوغوتا كساري تاني فيني انجفنو اتكنيني ولي قلا جنيني سبا أورومو اسمار كتاني أكنا مرانيس اتكنيني osoo isaan jala deemnu boollatti naqanii hinjifannuma sanuutti kenninee hogganuu dadhaban mee seera biyyaan bulchitan jennaan tokkolleen isaanii hin qabanni kijiban mee ammaan tana halkan kanattiin abiyyi sirraachi kaasaati biltsiginnaa sirraachi kaasaa heera biyyaan bulchitu ni qabdaayi mootummaa jaartii ni qabdaayoon je'en deebi'ii tokko hin qabu mootummaa jaaruudhiisi akka dhuunfaasatti sammuun isaatu jaaramaadha miti sammuun jaaraman alaabaa oromoo silaa ta'an baa'uu qabsiisan qabsaawaa oromoo tokkoon hin qabatin hin juusiisi wrong si kuffiseetiin jira ana odaa bultume gadaa kee kan keessatti hoogganuu dandeessa malee gadaa kiyya keessatti hoogganuu hin dandeessu kun gadaa kiyya gadaa antan bazaman eneen bazamanii atis bara keetitti anis gadaa kiyya dhaloonni sabni arra nuti dhiiga keenyaa fi dhiiga Hacaaluutii fi dheeroo kumaan tamatanii lakkaa'uu hin dandeenyeen isin gadhaabne waan ta'eef kan isin gadhaabe dhaaba siyaasaa waan hin tahiniif kan isinitti maraate nu obboleeyyan keessan miskiin harka qullaa yaa'uu kana waan ta'eef kun qabriidha isinii jiran babbareedduun teessan ijoollee daa'ima sanii sarkitan warri isinitti dafqee tokkummaa keessan jaare nuhi waan ta'eef tokkummaan teessan ta'amantii fi kutaadhaan isin qoodanii miti tan jaarre tokkummaa rasuulatti arrabsan yookaan jaaritti arrabsanii miti yookaan oromoo islaamaatti jibbanii miti yookaan oromoo kiristaanaatti jibban yookaan waaqeffataatti jibbanii miti kan nuti gadhaabne jechuu keenya isiniif nuyi obboleeyyan keessan adda guutuudhaan kan isinis beeytan ragaanis nuyi waan ta'eef tokkummaa kana nuutu isin ijaare waan ta'eef eenyumti nu ibsa gubbaadha isinitti gakkennuun tokkummaa keessan kan dhiigaan jaarre obboleeyyan keessan ka isin biraa kufe san laalaatii واني في بستاجر تلالاتي ديغو بليان كيسن قبا دوا دابا مامالي اكن دابن نجم سيتي نسن وجيسا قدا كان كيست إساني سنو غنو داف مرغتو كلك أبسوطاً اتقافة من النوي harka qullaa isiniin jedhe kan beekumsa akka isaanitti isin baranne nuti masaakina roorrootu qullaan oofee wayyaanetti nu kaase akkuma arkitan san harka qullaa gariin keenya ni dhumne dille kasi dalagaa turree fi kaanii fi kaan keessatti dhabee kun biyya nyaatu hangarratti biyya nyaatu nu obboleeyyan keessantu isin jaare nuti dhaaba siyaasaatii miti nuti ummata cunqurfamaa oromoo dargaggoo fi shamarran oromoo cunqurfamtu maallaqa isinirraa hin guuranne mirga namummaa keenyaatiif nutu gadi dhaabbate itti kenninee wareegama keenya irratti waliigaluu didanii akkuma arkitan san waliigaluu didanii istiilan gammatti kun akkuma arkitan akkuma arkitan kana shanyii tiyya kabajamtuu oromoo واني في بلي سنديمني أبي أبارن أوبينيو أبارن أبار ريتيو في أدويتي تانا يجين باجينا توماليسي
wanni bar nama oowwisoonneeti ya nama na oowwisee falaqa na godhu bar akka keetii fi akka sirratti taanee fi dhiiga kana hundaa tokkuma Jawaarjii san dhiiga keessan kanan nu maraalchee nu mareebsee. Qabsoo bar akka isin nama nuu taataniifi bar hoggaa akka isin nama taatan jennee jiruu teenya dhiifne isin jiraachisuuf hoggaa kana taane hoggaa akkana nu duraa godhan ta abbootii teenyaatis akkanuma godhani harka qullaa lolanne taaya tanarratti illee walii galaa nu bulchaadhaa jenneen numa dadhabe. الراس فيروس ثاني كان كليسا دلوت برو بفقنا نكا قبروم سنيف مجي ساجرا والنسان كيجتا كنا ألابا ماريو ديغا المان رومو سون غافتين والنسلا دبتمو قبو دين المان رومو كن كان دنگله ديغا الليو غافتشو باتن سبخنا غرجارو في التيفي وانت كترسيمي سني أمتا خانا قرتي دان ديك أبسيسو دي سني أمني بسم الله آنين ألاتين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Power off. أكا خيّتي بسم الله الرحمن الرحيم جئي وانين دباتني بيا جارون دنده بيا ديك شيطانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنقلوا في أكاك يتي بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم جين دبتني تني شيطان يا النساء إيجا كي إيجا سريقولا شيطان قبرت تجرا إيجا كي 100% أبدا ما قرب يدبين كي سنجري دبي شيطان إنما هو قانون تنديسو أكلمة تديدي كنا أرمو ناف دبي بسم الله مالي دبي مبرا أبارسا تكما ديت دبي بسم الله جاني دبي دبتاني مفيد akkamitti namni alaabaa Ameerikaatu yookaan alaabaa teenyaa'u Ameerikaa guddittiin addunyaa tana bulchitu Ingiliz addunyaa tana bulchitu nuu fayyamtee alaabaa teenya biyyasii keessatti kol qaban eka kan biyya tanattuu mirga qabnu biyya namattu alaabaa teenya ol qabachuu akkamitti qabsaawaa Oromoo tokkoon yookaan ilma Oromoo tokkoon alaabaa hin qabatin ja'ama jechi kun dhalootatti madaa hambisanii Oromoo kiristaanaa fi muslimatti qooduudha. dubbii gabaabaan Oromoo Filistiinii fi Israa'el godhu dubbii gabaabaadha. Waraana bosona jiru balleessisiisuudha. jecha addunyaa tana gubbatti hin jedhamne alaabaa abbaa feeteetu uffataa miti. ilmo Oromoo tokkoon alaabaan uffatin jechuun mi akkuma haasawatti
hin uffatin alaabaan ta Oromooti bare. Alaabaa ilmaan Oromoo dhiigatti dhangalaasee bare. Alaabaa san bar qabsaawee qabate malee mana keessa taa'ee hin qabanne bare. Hinjifannoo isaatiif alaabaa ol qabee bare. Oromummaa keetiin hin boonin jechuudha alaabaa ta'een uffatin jechuudha Oromummaa firraa mulqi jechuudha hiikni isaa. Jawaar alaabaan uffatin jechuun Oromummaa ta'e firraa mulqi ati Oromoodhaan miti jechuudha Oromummaa keetiin hin boonin yookaan Oromoo isin alaabaa ta'esan ni hin boonina Oromummaa ta'esan firraa mulqaanuun jechuudha kun asiin osoo hin taane asiin nu qalu. Yoo qabsoo karaa nagayaatti atis kagale kaafaa'oodha. Mataan kee warri biyya jirtu hundi ammas qallaba mootummaatiin jirta. Kaafaa'oodha ta'uu qabda. Warri karaa nagaa qabsooytu guutuun kan kee Jawaarii hojii kaafaa'oo taate. Dhaabbachuutu sirra jiraata. Qabsoo karaa nagayaa takkittiidha barbaadna. Sii ta'uu baatti gara qabrii keetii qaceelta. As gubbaa teessee garuu dhaloota nuti dhiigaan jaarre dhaloota kee diidee biyyee nyaachiftee fiixee dhaloota kiyya eebbifamaa tokkummaan wajji deemu. Kani no guta ko gara sula nar ka tultan lamma da jalatti ciccee jaarradhu dhaloota miidiyaa gubbaa waa hunda dhiisee itti beetti maraataa ja'ane dhaloota Haacaaluun guyyaa adiitti gorra'ame dhaloota Mahamad Amiin mataan irraa gorra'ame dhaloota Abdii Jabbaar itti gorra'ame kumaan tamne itti qofe na harkatti laaquu yaa bofa Ibiliis Rabbii kiyyaan firratti isiniin kun Jawaarii miti dubbichi no Jawaarii miti bakka tana miti dubbiin guddoodha bakka tanaaf hin jaamne isin dubbiin tun akka madaa kaleessa kaayanii dubbii jaarraatiin dubbii nadhiitiin dhaloonni arraa kun wal fixee dirqamatti dhumnee gadi jaarre ammas dhaloota boruu dubbii tana wal nyaachisuudhaaf kan haba qaalamee madaa saba jidduu kaayanii dugdaa garaa saba Oromoo godhanii gabrummaa jalatti qopheessuudhaaf dhaloota boruutiif kaja'ameedha dubbichi alaabaan qabatiin jedhamu Oromoo Filistiinii fi Israa'el walitti godhuudha ilmaan abbaa tokkoo miti ilmaan Isaaqii fi ilmaan Ismaa'eel miti ilmaan Israa'el Islaamaa fi Musliimatti adda qoodanii kaayyoo isaaniiti. Kaayyoon kun kan kaleessaas jaarraa abbaa gadaatti waa qofa turetti ta'e. Arras dhaloota kana san cabsinee baanee arra geenye malee san hunda barbaadannee jechuu keenya hooyi wanni kana dhiiga keenya nu danfisu baarri wanni kana dhiiga keenya nu danfisu baarri ija teenya waan beeynu dhiiga keessanii shanyii baarri jollummaa teenyaan bashannannee moo maal agarree maal wanni kan qabne hundi
isinirratti waan hojjetti malee waan takka waan ni balleessine takka illee. San hunda dhiifne dhaloota kana jaarre jechuu keenya. Abbootiin teenya wallaalummaadha jenneeti. Itti dhiifne jechuu keenya. Fuuneetti kennine. Kun Booranaa bareedotti Oromoo kootu Islaamaa fi Kiristaanatti Oromoo kootuudha jechi koo wanni jedhame. Dhugaadhansi. Dhaloota kanarratti dhaloonni kun har'a waggaa facee dhaloonni kun dhaloota boruu facaasa waan ta'eef. Warra akka isaanitti waan biraatiif amanu wajjini bilisummaa mijjeessan nuti immoo lafarraa nu kaasan akka bilisummaanitti. Yaada juuf keessaa qaba. Jaalattee jibbite. Eenyumtinu mootummaan kan rabbii kiyyaati. Mootummaan kan rabbii kiyyaati. Bilisummaan saba kiyyaatis rabbii kiyya. Akka abbaatti soggaate waan gaarii hogganaan jette malee waan hamtuunaan jette abbaa hama obboleessa hama obboleessa godhadhu. Dirqama hin qabu akkuma Nabiyyillaah Ibraahim abbaa isaatti fincilee sanama gabbarta jeeni ani sittiin fincila waan ta'eef. Akkanarra gabrummaan bilisummaadha. Oromoo walitti dhufuu eegale gaa. Injifannoo fuutanii ajjeeftan santu lammata lafaa biqile harabbiin biqilchee asiin salaawata buusu jiraa miti. Dhagaa iyyaama sitti fakkaate. Waan duute hoggaa rabbi naa kaasu. Allah hoggaan jiru dhagaa iyyaamu jira si fakkaata. No fakkeessa iyyaamutu jira si fakkaata. Allah. Isini nu hayyuudha jee akkamitiin Allah jechuu sodaadha maali. Yookaan isin qajeelcha yookaan isin balleessa oo malamaa fi isa sitti yaamaa bare. Hoggaa dubbii tadhumaatii bartaniin isa isinitti yaamuuf. Ummata kanarraa dhaabbadhaadha bare. Dhiisaadha bare ummata kana. Kutaa tokkollee hin tuqina. Isin dhiiga obboleeyyan keessanii ilaaltanii waan gubbarraa inni haasa'u namni tokko waan gubbarraa haasa'u dhuftee as naarkaan diigin jecha waan isitti haasa'u dhaggeeffadhu. Mataa nan oowwisin. Dubbachuu jirraa miti. Dhaloota kana ilaa zalaalamitti nu harkaa dhabamsiisuu deeman. Walirratti ijaaramuudha. Alaabaa Oromoon qabatin namni kamitti ijaara. Waan meeqa osoo wanni dubbatan jirtu jechuudha. Hambitinuu haa qabattu. Alaabaan abbootii isaati miti.
alaabaan ta Oromooti bara. Waraanninis ka Daawit Ibsaatii miti. Yookaan Kamarrootii miti ka Oromooti. Jawaaris ka Jawaarii miti ka Oromooti. Jawaaris ka Jawaar godhe Daawitis ka Daawit godhe Marroos ka Marroo godhe Oromoodha. Dhaluurra Jawaar ka dhale Oromoodha. Oromoon Oromoo Jawaar godhuuf. Tabarsiifte Oromoo. Ta deeggartee guddiftee akka dhiiraa bakka dhiiraa dhaabde Oromoo. Daawit Ibsaatis gadaa isaatti dhalte Oromoo. Ta rakkoo isaatti bira gargaarte Oromoo. Idaatu isin gubbaa jira. Idaa saba Oromoo isin gubbaa jira. Saba Oromootiif waan takka yoo gootan jenne qabrii qofa nu garsiifta malee waan takka nu garsiiftaniiti. Angoota naan hin jiin. As gubbatti. Nutu gootan jaamne isin goota jaamtanii miti. Goota maalii? Gaafa Oromoon bilisoomte gootummaa ta'e isin barreessina. Gaafa idaa dhiigaa kafaltan. Idaa qabeenyaa gaafa kafaltan. Qabeenyaan gammatti Oromoo irraa guurame. Oromoon itti dhangalaafte hunundi qabsoodha jedhame. Oromoon gammatti dhangalaaftee fi dhiigni dhangala'e. Ameerikaa hoggu 3 jaara. Qabeenya Oromoon irra hiyyoomee hongeetti hafuun qabeenya isaa qabsoo irratti dhabamsiisee fixe. Oromiyaa 300 jaara. Oromiyaa guddoo tana 300 Ameerikaa fakkeessee jaara. Qabeenya irra qabsoo irratti dhume. Ameerikaan baatii tokko yoo mootummaa biyya tokkootiin lolte ekonomiin Oromoo xiqqoo miskiina kana dhiisi. Ekonomiin kiyya hedduu kufe sin jetti. Ekonomiin Oromoo eenyutu kana laala? Marroos dhaluu irratti Oromootu jee gadaameessa si keessaa dhale intala Oromoo. Bakka dhiiraa akka dhaabbatee ol dubbatu ka godhe ilmaan Oromooti. Osoo ilmaan Oromoon deeggarree eessa taa'aman eessa ta'a. Ilmaan keenya bakka dhiiraa haa dhaabbatanii hoggaa ja'an sabammoo zeeroo gad dhaabdan jechuudha. Shit. Gocha keessaniitu kaan qabritti galchee kaan maraachee. Gocha keessa. Gocha keessa. Waraana kanallee diiguudha jecha amma jaamu. Waraanni bilisummaa Oromoo kana beekee waraanni bilisummaa Oromoo ka Daawit miti ka saba Oromoo ka Marrooti miti ka saba Oromooti. Oppidiyoon ka saba Oromooti. Kaafaa'uun ka saba Oromooti. Qabsaa'otu dhiigaan dhaabbate qabsaa'aan Oromoo nama tokkoo fi lama miti. Nama tokkoo fi lama miti. Qabsaa'aan Oromoo hundi keenya qabsaa'aa Oromooti. Xiqqaan as gubbaa miidiyaa gubbaa halkanii guyyaa taa'ee Jawaar joo waboo joo Abiyyi joo qabsaa'ota Oromooti. Dhiigaan fidan ijoollee tana dhiigaan fidate. Kan mataa kan keetitti yookaan ati hayyuu taate ani goote yoo kophaa teetteetti as baate fidi as baasii natti saba Oromootiif maal goote hunda keenyarra idaa saba Oromooti jira dhiiga. Seera tokko ka biyyaan bulchitu fidee yoon jeen wallahi Oromootiyya. Seera tokko eenyumti nuun qabu gamtaa uun qabu maal si bilisoomsa. Wayi sati maraataadha sa Oromooti. Isaan kana bilisoomsi ka isaan kana dhiisi abiyyi diinni kee isaan kana. Diinni kee isaan kana. Kalee isaas mallas hin turre diinni kee. Arras abiyyi miti. Maaf diinni isa. Wayi. Isaanuma kanatu qophaa'aa miti. Biyyi takka buluudhaaf seeraa fi heera qabdii seeraa fi heera yoo qabaattee malee maaliin biyya bulchitama? Hayi. Mee ajandaa nati qabdu biyya bulchuuf as kennii jiiniin qophoo hin jenne kaleessa hoggaa biyya galtan ajandaa biyyaan bulchitan jennaan. Opidiyoo yoo kanarraa hiiteef amma yoo hiiteef meeni qabdanii jiin takkittuma tana qofa naa gaafadhu.
takkitti tana naa gaafadhu saba kiyya saati maaluma naa haasofta saba kiyya bakka tama haasofta saati bakka tana koottu kaa bakka na haasoftu tana koottu kaa maaliin si bulcha gamtaan saa maali maaliin biyya Oromoo san bulcha seeraa fi heerri isaa maali ati beeytaa hay heeraa fi seerri tumame kan amma yoo biyya si kannine bulchituun maalii jee gaafadhu ka tumame heerri tumame ni qaba akka Oromootti Oromoon kalee seera qaba malee irra ni qaba duuba hayyuun kun kami tokkummaa kan qabne moo akkatti dubbatu hin beekne moo kanuma ajandaa naa uumu moo gaafa biyya galan sammee ilaale hogguta akka hamaalee hojii tokko taane harkaa ol qabanne uuma jaa kana si dhiini dhangala'u harargee tana keessa itti karadheetiin dhumarra dubbii harargee irratti anatu isin saqaleen jeen bilisummaa ta'e isinillee hoggaan harargeedha dirmadhu jeeni namuu gandatti hoggana baafatee hoggaa galu dhiine miliyoona tokkoo fi tuqaan 5 ummanni harargeedha hoggaa dirree irratti dhangala'an gammatti istiil bakka jiran hin beekamne sanna haasawaa ture naadir maddaaf ummata kana jennaan dadhabeetiin harargeen video keessaa kan qabdu hogganan qabdu maariyo jeena irratti ashoofnaanin bilisummaa teenaa arshii irratti hidharra achi garagalchee jennaan wallahi walitti rabbi harkaa garagalchee hoo eega diddegaa eega qooda nuu dhabde hundi qooda dhabee jechuudha eega Oromoo kutaa 10 goote si qabeen hin jiran jedhee iznii rabbiiti dirgim قلت لاك امي ربينك يا الله اكبر فلله الحمد امس سوره الياسين انسلاك وقاعده angawas ku bayu miti beka you are married bastard ya bushi ana jalmi kida ya badu المقرادات يجاني بن هاسواجر وان سرينا انجليزي ران ستي هاسوت بيكون سكر كتير ران ستي هاسوت إثيوبيا كيسة تيسيا ستي نتواني مين بيجا فردي فراش رفو كيسة نيروان تيبي كنار كونو مراتو دا وقاتي لفا رفت وقان أركي أكي فردينو بيجتانا تكاشي كما إبسا دي إثيوبيا تدموزا كبا لابچان بولو فراش كبا نرفسن نددبا كامسا شامبو تديك أتوكانا دچا دبا كبا شتو كبا فريند كيسا dubartii maal fakkaattu qoraa fi xaharee yoo taate malee isa dhiquu hin dandeessu. Sareen akkasii firaasha qaba. Ni dubbata fardatu dubbata biyya tanatti. Ni ergama. Bilisummaarraa kan kennu. Mindaa qarshii 300,000 Itoophiyaa qaba ji'atti. Tokkochaan fardaa. جيت وكتي ولي قال لي أتروي على بان كباتيني كيس بيجتنا بري إيجان في وني متان كي أنا ما تشاين بار أكو مني كنت تجراتو في بيسو ما مالك فكاتو في بواني نركيف أكيد تقول ده سوغال لالي متان كي أنا ربنا شما أكاسبا كي ياتي سوغال لالي نربنا شما ودو جراتان توري سبني كي جراتان توري
Siyaasaan kiyyaas akka sirrii hin taane biyya tanatti waa hedduudhaan karaa. Abbaan fedhi biyya tana hoggaa dhufe. Dooktarri feeti biyya keessaa kee hoggaa biyya tana dhufe ni maraata. Maraataan sun maraatu fayyaati. Akka ilmi namaatti jiraatu harka akka sareetti jiraatu. Saree biyya tana keessatti yoo rifachiifte amata 15 dhamta. Qarshii 200 Itoophiyaa qabdi abbaa feete gaafadhu. Mindaasii mootummaan kabaasu. Shaampoo qaban wajjin dukkaanarraa bitata nyaata isaa. Kabajamaadha soofaarra ta'a. Malleenni isaa baankii ta'aa fi mana bareedaati keessa jiraattu ol qaba. Sooressi Itoophiyaa keessa jiraattu ol qaba. Warqee qaba. Almaaza uffatee deema. Sareen. Kana harkaa akka tiyaasoitu kana naa galaana. Akka tiyaasoitu kanaaf galettee yaadda. Asii miti Itoophiyaa keessa gaafa hin jiru akka tiyaasoitu naaf hin galu. Waa akka hin jirre waan isin beekuuf. Neeppaa maayind. Neeppaa maayind kanamatti asumarraa neeppaa maayind. Neeppaa maayind. Takka addunyaa gubbatti saba bilisoomse malee saba dhaabniif siyaasaa bilisoomse harkeen beeku. Biyya tana keessatti sabatu muree murteessa malee pirezidaantii biyya tanaatiin miti kan muree murteessu. Dimokiraasiidha miti. Great British. Ameerikaa si'ooti, Faransi si'ooti bakka feete. Ummata kiyya qaroomina kanaan hin sammuusaa qara malee kanarraa hin daa'iraa sammuu isaanii sirreessa malee. Istaayila keessan irratti ummata kiyya illee injisu mi'a filmiya boodee minurraa. Ummata kiyya bifa kanarratti hin qara malee yoo siyaasaa taate. Akkatti dubbatullee akka istaayilatti qabatullee istaayila keessan hin qabsiisu. Firiiki istaayilii hin qabsiisa. Tantee ka istaayila keetii golja qabsiisi. Sammuu dur nu maraachitanii osoo wanni meeqa dubbatamu dubbiin barachuu miti bara haarifummaadhaan dhalachuudha bara haarifummaan dhalachuudha bara barachuu miti bara barumsa irratti yoo haarifummaan qabaanne yoo narrafne diin rabbiitu haarifummaadha fedha gosaan an itti galchuuf laaldaloota kan akka yerootti deema. Rasuulli Rabbi modernaayis ture badawan ture. Rasuul akkatti uffatu beeku akkatti dubbatu beeku akkas ture. Kanaaf sanyiti ya kabajamtu Allah juga darga ko gindo achi kas jaan jettani waluman tukina malif isin diigane isin daamne obbaleeyyan kiyya kuno obbaleeyyan keessan ka wareegame sallaala Jawaar immoo alaabaalaan caanceessina sirriitti isa uffifna. Inninis akka jaraa yoo boru ta'uu baate numa tirsina. Isaa sidaa irraa qabna. Idaatu irra jira. Idaa Oromootu irra jira. Kalau bunjiru kan adisi, warra kabri jiru sana hacalu fau ida Oromo turra jira, ida ummat Oromo turra jira. Lubbu meeqa jala bade waan ta'e
isumaa idaa Oromoo irra jira. Kenyitiya. Igalmaan Oromoo idaa. Qabeenya Oromoo idaa irra jira deeyni. Haasawni kiyya akka dhaaba siyaasatti osoo hin ta'in akka sabatti I am Oromo jedhiiti akkasitti waliin dubbachuu dandeenya. I am Oromo hangan jiinitti saba Oromoo hangan jiinitti angoote hanganatti himtutti accept sin godhu. Naafi'ati saba Oromoo ta'uu irratti walii galu. Mirga ummata Oromoo irratti Oromoo ta'uu irratti aangoon Oromoo ta'uu caaleen jiru yoo akka shanyummatti ta'e. Obboleen Coolataafas Galaasaa Jilboofaas Johaar kana caala Oromoon itti sagadaa ture. Obboleen lubbuu meeqattu jalatti dhangala'e hiriira jaamee. Leencoo baraaruuf lubbuu meeqa Galaasaa baraaruuf lubbuu meeqa dhangala'e obboleessa kiyya akkuma irra Johaar kana caala. Finishingiin isaa waan biraati. Forwardidha miti. Backwardidha. Waboo meeqatu dhabame. Dhumarra dantaa mataa isaa jala deema. Qabsaa'onni dhabama. Aangoo gubbaa waggaa keessa jireenya isaa tolfateeti. Maalummaa namaa beekuuf aangoo gubbaa isa kaa ilaalli jaa saayikolojiin maali? Abiyyi naan ja'a. Abiyyi dalaga dhabe yaa'u. Abiyyi dalaga dhabe yaa'u. Dalaga dhabe Abiyyi. Abbaan fedhe daldala siyaasaatti oowwifachuudhaaf ilmaan Oromoo hojjeeseetuma. Abaluutu hojjeesee siin ja'a. Oromoon akka dammeeyxuufiif wayyaanee wajjinis Oromoo hojjeesaniituma Oromoo fakkaatanii Abiyyiitu kana godhee siin ja'a. Dhiisi kaajjeeffame. Tokkummaa dhabuunu ati sii wareegame tokkummaa dhabanii akkas si godhuun eenyu si jeessa hoggatana? Eenyu si jeessa? Eenyu si jeesse? Dhugaa dubbadhu kaa? Eenyu si jeessa? Kanaaf yoo ariifataatiin sitti haasa'utti jira beeki. An maaliif arrabni na hidhama seetan akka malee haasa'uun beekaama emooshinal. Itti waan hunda dubbachuu beekteef hin dubbattu. Waan hunda godhuu waan dandeenyuuf jecha godhuu hin qabnu. Waan hunda yoo gabbaaftee dubbate garaatu qullatti nama hafa boru waan dubbattu dhabda. Dubbii Oromoo tan ammaas eegaatiin akka isiin hin banneetti kaaya. Dabballeedha waan ta'eef wallaalummaan qabu waan ta'eef. Akka Oromoo makmaal saafi jechoonni abbootiin teessan itti haasa'u tokkanan turre. Amma open jira afaan keenya banaa jechuun bara haa janii afaan banuudhaa miti. Afaan kee baniin hoggaa Oromoon siinjuu yaalmaan dhalawaayi. Afaan kee baniin jechuun afaan kan kee secret godhii haasawi jechuudha. Obboleessa kiyya siyaasaan bare miidiyaa gubbatti haasawamtu addunyaa guututtu mana keessatti dalagamti. Namni hoggaa siyaasaan dalagamtu hin beeku bar raawwatamuu sii malee. Dubbiin Oromoo ammas dubbii mirgaati malee dubbii siyaasaati miti.
Tanaafin dubbii Oromoo gara siyaasa arrarraa eegalee dhaaba siyaasaa Oromootu bilisoomsuudhaaf qabsaa'uu qaba malee dhaabni siyaasaa Oromoo bilisoomsuuf qabsaa'uu hin qabu. Amata torbaatammoo Oromoon eessa jiru dhaaba siyaasaa biraa? Eessa? Kadur khalloo uffatu irra jinsii uffachaa jira. Kadur haa'uu qaru har'a qubee karaarra jira. Fagoo jira. Dhaaba siyaasaa irraa akka malee fagoo jira. Kanaaf dhaabni Oromoo dhaaba siyaasaa bilisoomsu qaba. Gara tokkummatti yoo dhufte malee dhiiga kiyya bilaashi goota ilmaan kiyya bilaashi goota jechuu ni qabda. Abbuma fedhee jala akkanumatti dhangala'uun sin barbaachisa. Saba guddaa kabajamaadha waan taateef. Seerri ittiin bulmaata ati ittiin bulchuu deemtu maali jedhii gaafadhu. Ilmaan kan kee fuuteen kenniin. Irraa gaafatamta rabbi irraa si gaafata lubbuu waan taateef. Qabsaa'oo kee fakkaatee ilmaan kan kee boollatti naqaa. Hin beektu. Lubbuun barboo seera rabbiin jee wareegamuu qabdi malee bare. Seera rabbiin jee'iniin ala wareegamuu qabdu. Bu'aa kee beeytee wareegamtu. Eenyuma mee hangammatti warra wareegameef kitaaba tokko barreessitee hoggaan jeen mee eenyufa wareegame Haacaaluu naan jaa ibisa addunyaa naan jaa. Meeqa obboleessa kiyya Haacaaluu miliyoona meeqatu kufe kan hin lakkaa'e hin finne. Ibisa addunyaa meeqatu kufe Kadir miliyoona meeqatu kufe. Namuu bakka nyaattee hooqataa. Qabsoo Oromoo moo? Waan hoggansi godhe moo? Oromoo yoom takkaa dhiirummaa dhabee beeka? Yoom takkaa dhiirummaa dhabee beeka sabni Oromoo? Yoom takkaa walii galtee dhabee beeka sabni Oromoo? Oromoon bilisaa bar gabraa miti bar. Jechimmaas Oromoon gabra naan jettu hin fedhu. Oromoon gabroome jecha naan jettu kana jechi kun saayikooloojii Oromoon tokkoo miti maas jecha naan jettu kana hin fedhu. Dhaabni siyaasaa tokko miti. Dhaabni siyaasaa gabroomaadha. Oromoon bilisa takkaa gabra hin beeku. Takkaa bilisa. Maqaa kana eessaa fiddee akkatti irratti moggaafte hin beeku. Lammata Oromoodhaan gabra jechuun yakka guddaadha. Arraba guddaadha. Gaallaa jecha juu caala. Gaallaa jecha juu caala. Oromoon gabra naan jechuun ati dhaabni siyaasaa. Gabra naan jechuun dandeessu. An bilisa waan hin ta'e. Gabroomansi tokkummatti nama. Tokkoomaadhaa miti waliin nyaachuutti jirtaa mi gaddaa rakkoo waliin qooddachaa jirtaa hoggaa duutu waliin du'uun jirtaa miti. Ati Oromoo maal balleessite maali? Tokkummaa kam dhabde maali? Gabroomaa wanni si fakkeessu dhaaba siyaasaati kaa. Isaa gabroomaadhaa miti. Waan ati fuula dura godhatteetu gabroomaa waan ta'eef gabroomaa ibseeta. Malee ati bilisoomaa dabaleessa. Ammaas ati wallaalaa miti namni sin barsiisu obboleessa kiyyaa. Saba kana namaatu Oromoo mammaas Oromoo wallaalaa naanaatu barsiisan ani jedhin haasa'u kanaan fedhu ayi mataan miilan ta'u. Miilli mataa yoo jiraate miila sareeti. Ani jedhin haasa'u kanaan jecha kana akkanaan jettu fedhu. Qabba dooniin haasa'aa jiru kun. Jechin haasa'aa jiru kun dhaloota diiganiin ammaas asitti fidee ijaarutti jirra. Sakandi tokko qabsoon faca'e wareegama kuma meeqaanii deebi'a. Jechi faca'e kun jechi kun waan safaatas fakkaate. Kaleessa Johaar irratti dubbannee jira sababa Daawiti. Maaliif dubbanne kaleessa Johaar irratti? Haacaaluu cin keenyeeti. Johaar bira keenyeeti. Asiin immoo isaan bira taa'ee akka Islaama ja'anii akka Booranaa Bareentotti qeeroon harkaan qoodamne. Akka amantiin hin qoodamne Daawit irra gorree asiin immoo Haacaaluu keenya Johaar wajji goone akkasitti dalagaa turre walii faallaan ture. Qeeroon harkaa diigan waan beeynuuf. Qabsaa'ota diigan waan beeynuuf saba diigan waan beeynuuf ture.
Siyaasa keessa wal faarsaa qofa osoo hin taane walitti faallaa taateettis ni daleeda waan ta'eef. Seera qabsooti. Leenjifamneetu malee akkanumatti miti. Jawaaris hoggaa itti dubbannu ajajamneetu. As hunoo miti haa jiru as ga'e. Hoggaa nuti waan san raawwanne ammas akka nutti ka'an waan beeknuuf. Akka nutti ka'an sanis baadhanneeti beekneeti. Sammuun keessan baza bazaa waan ta'eef baza bazaa haasofnee isin jaaruudhaafi. Sheexaanummaa isaarraa baratteeti isa moota. Malee mu'uumina taatee sheexaanatti dhuftee sheexaana mo'uu hin dandeessu. Kitaaba sheexaanaa amman baratinitti haraami jettee halaal beekuu hin dandeessu. Kitaaba maleekaa barachuu hin dandeessu. Sheexaanas ka godhe Rabbi. Jibriilis ka godhe Rabbi waan ta'eef. Qabsoon Rabbiitis qabsoo karaa nagayaatii fi qabsoo karaa ibiddaa qabdi. Sheexaaninis waboo Rabbiiti ibiddatti si guuru. Ibiddaan si dhabu. Humna ibiddaatii miti. Jannanninis qabsoo karaa nagayaati. Nagaya Rabbiitutti Rabbi hojii nagaya ta'utti si geessa. Qabsoon Oromootis wanni hundi bara istiraatejii Rabbi biraa gad dhufeeni jaaramtii bara ardii tan irratti malee istiraatejii Rabbi biraan dhufeeni. Rabbi sheexaan wanni uumeef hoggaa isa rakkifte isuma jarabumatu jaa miti ibiddatti si guuruuf egaa dhukkee sirraa kaasuuf gabricha Rabbii cimaadha. Jannata wanni uumeef hoggaati Rabbi jala deemte jannataan si basharuufi bashiir wana diira. Jibriilis itti gaafatamaa qulfi jannataati. Kunis itti gaafatamaa qulfi ajaabaati maleekaa isaati. Maleekaa Rabbiiti Ibliisiis. Kanuma jechuudha. Haasawaa yeroo hedduu baraa isiniin jeetiin jira. Haasawni addunyaa tanaaf baleessa kiyya maarsi gubbaa jira. Dhiisate haasawaa lafa keessaan haasayin maal. Haasawaa modernize haasawaa dhaloonni kun beeku haasayin. Haasawaa sassalphaa haasayin. Maariyyoo sinna fair. Dhiise haasawaa akkasii. An artistiidha bar friend. Akkanuma si fakkaata. Dhalootaatti dhalattee sanii akkasittiin guddannee nuti. No akkasii miti. Istaayila keessan hin eegin. Istaayila kana qabadhu. Istaayila kan isa kana. Kanaaf I love you people. Gaas keessatti dargaggoo sakkaatan itti himuun qaba. Dargaggoo tanas akkaataan itti haasa'uuf hin qaba. Istaayila mataa isaanii qaban. Awwaliif guddoo irratti akkaataan itti himadhuutu jira himadheetiin jira jechuudha. Dargaggoon waan abbootiin teessan laaxaa baatee dhiiga meeqa waan taphataniif hoggaa isaan gubbaa gaffidan isaan hin hogganamta waan ta'eef Rabbi isin hoggana. Isa akka kanaati waan biraatiif deeman. Isin hundinuu akka abbootii teessanitti laal qabsaawaan Kadiir yookaan Jawaar qofaami hundi kan kee Jawaarii fi Kadiiritti fi Marrootti deebi. Abiyyitti deebi. Lammatti deebi barbaaddu deemi. Angaruu karaa suulaatti dhufeetiin dhukkee sirraa kaasa. Namni dhaaba siyaasaa jala deemuu fi wanta jala deemu nama sodaata. Dhaaba kiyyaan maal naan jaa. An sadarkaa kiyya Rabbi ol guddisee ammaan tana dhugaadhaan sii malaa. Hin sodaadhu. Haqa Oromootti mani. Haqa Oromooti. Ayyaana kun. Ayyaana. Allu karamadha. Ayyaana mataa muruun tokkolleedhaaf hin ayyaana. Qabsoon ayyaana qabne tokkolleen hin jirtu. Kale isaas ayyaana qabdi, har'aas ayyaana qabdi. Roobaa qumbiifaan ayyaana turan, roobaa gaamoofaan ayyaana turan, har'aas kanaatu hadiirtu ayyaana. Ana odaa bultame. Seera feete keessa. Seera feete keessatti. An Oromoodha jecha ayyaana hin beeku naan jechuudha. Waan biraatti. Ayyaanichi dhufe dhiichisaa. Hin dalaga. Kalas qaba.
ija Oromooti. Ija Oromooti. Ija Oromooti. Ana mashanii fi Maariyoodhaa jiitii wal qoodisiin jechaan jiru obboleessa kiyya. Shanii fi Kaafaa'oo fi maal siin jechaan jiru Oromoo maal siin jechaan jiru. Walii galaa. Yakka tokko keessa jira. Hoggayyoo hoggaa walitti dubbannu saba Oromooti. Kanaas qeyroo wanni inni ijaare saba Oromooti. Nuti Oromoo ta'uu qabnaadha. Dhaaba siyaasaati moo Oromoo ta'uudha. Jireenya hawaasummaa keessa dhaaba siyaasaan galchiniidha dubbiin. Eenyuma hin ta'in Oromoo ta'uun kan kee gahaadha. Oromoo hoggaa taate waan hunda dubbachuu beekta. Abbaan mirgaa Oromoodha. Abbaan qabsoo Oromoodha. Saba Oromoo gadi dhaabna. Saba Oromoo garbifna beekumsa qaba. Rifeensa cirtee nyaata tolchitee bakka iyyutti deemtee waa hundaan biyyatee jijjiiruun saba Oromootiin ni suudha. Oromummaa kan kee akka dhuunfaa kan keetitti qabsaa'ee gabbisi. Kanas jechaa jira. Feetu Abiyyi jala deemii gabbifadhu. Feetu Marroo jala deemii gabbifadhu. Feetu Jawaar jala deemii gabbifadhu. Dimookiraasiidha jechuudha. Feetu daldala kee jala deemadhu. Baayoloojii jira, histirii jira, keemistirii jira miti. Namu politikaal saayinsii jira. Namu ooma barbaade sani baayoloojiidhaan biyya isaa guddisuu jira. Warri baharaa kun baayoloojikaal warra baratee miti. Warri baharaa keessa deemee qurxummii fi maariyyoo kan hunda fidu. Warra histirii jira, histirii addunyaa kana hunda warri kaa'uu isaanii miti. Kun hundi saba faranjii tajaajilaa miti. Saba addunyaa tajaajilaa miti. Barumsa keessaa tokko qaba. Baayoloojiinis barumsa keessaa tokko, histiriin barumsa, akkaawuntiingiin barumsa keessaa tokko miti. Waan garaagaraa baradhu kaameen. Politikaal saayinsii qofa irratti hin ciccin kaaboo'e. Biizines jechuun barumsaa miti. Barumsi gosa adda adda sii kaa'ime yoo saayinsii jala deemtee seeraan saayinsii jala deemka. Yoo quraana jala deemtee seeraan quraana jala deemi. Yoo mataaf guddisii jala deemtee seeraan mataaf guddisii jala deemi. Ayi. Kun haasawaa akka siyaasaatti haasawaa bal'aadhaan sitti haasawutu jira keessaa gurradhu coradhu feetu filmiitti hojjetan. Waan sahiya. Sammuu bilisoomaadhaan dubbachuudhaan si leenjisutti jira. Aktiingiidhaan sitti haasawutti jira. Fayyaan irraan eegin kaa. Ati sitti tolee fayyaa taate maaltu natti tolee fayyaa ta'a? Onnee duraan Rabbi na keessa kaa'e. Akka keetii ta'uu kamitti hin danda'a? Shishee. Ogaa dhiiga ijoolleetiin taphattu maal jeetiin si laala? Ogaa kana saba kana taphattu maal jeetiin akkamittiin fayyaa ta'a? Dhiiga kiyya taphachuutti jirta. Fayyaa kan kee baadhadhuutii fi muka keetii fayyaa ta'eeti jiraadhu. Fayyaa bira dabarree reef kaa'u taanee ciciisutti jirra kun. Kun fayyaadhaan maraataadhaaf ta'aa caaluun reef kamma. Irra wayyaadha kun. Maraatuu irra wayyaadha kun. Du'a sanirra kanaatu wayyaadha. Maraatuu kana wayya. Hacaaluun irra reef kaa'u. Biyyee ta'ee jira. Abdii Jabbaar reef kaa'u. Dargaggoon meeqa shamarran meeqa reef kaa'u. Jarraa abbaa gadaa reef kaa'u. Baaqoo guutuu reef kaa'u. Biyya taanii jiran. Saba kanarratti nama gacciisee du'e takka harkeen beeku. Kun hundi akkasitti dhaga'amu. Suuta akka obboleessatti si himuudhaan akka faamiliitti sitti haasawa. Anaaf sabni kun faamiliidha. Isin faamilii kiyya. Isin faamilii kiyya. Faamilii yoo jaalalan beene na faana naa seenana. Haasawaa faamilii na hojii haasa'e. Alaabaan qabatee jechuun waraanuma kanaa balleessuudha obboleessa kiyya. Qabsoo Oromoo balleessuudha. Qabsoo Oromoo diiguudha. Dhaloota dhufullee gabroomsu jechuudha. Akka tokko hin taane. Kaleessa akkana jee Daawit Ibsaa sin jaarraan tan nadii gammada akkas gootaniidhaa miti. Jaarraa abbaa gadaa akkas gootaniidhaa miti. Kana hunda cabsinee baanee wareeree kana hunda keessaa baanee. Deengada rasuula akkas hoggaa godhan maal jechuudha.
لما داس جلد يميت من قدوتنا تكفي أرتيتي يوم دديسه أرتيتي يوم بر عذاب وجهان تري كابسو روموتي بربو كابسو رومو تنتي بر عذاب يوم قبض ديو خسدا تومي بران بيتو أورومو جتا جو كان رتي بر عذاب يوم قبيو كان دي بيومي بربو يو أورومو يتو دافر بعذاب كان مقدو نقول بكاري هفورة فرد تشوفين أكيدين كيسة في الرجال تاعي رفين نتكاسي ما تقبنا فرد تشوفين دين كيسة تاعي رفين كوبنا كاي شيء ولا جتة هنتوكين كابجا كابا ولا نمتي تشكو في دبادو جكا كوفي دبادو أيرو تجرا وانتي dhaloota facaasini siin jechaa jira. Dhaloota kana dhiigaan dhaabne jechuudha. Dhiigaa caalu laali siin jee dhiigaa ijoollee hadhan galee laaliin siin jechaa jira obboleessa kiyya. Saba kanaan sitti himutti jira. Jireenya hawaasummaa siyaasaa jireenya hawaasummaa keessa galchin siyaasaa akka siyaasatti qeeqe dhaaba siyaasatti ol dubbadhu siin jenne. Yoo haasa'u qabeetu taate yookaan callisi. dhaabati nu hoogganeete yala deemsan jetti ol dubbadhu siin jechaa jira sabaa miti saba dhiisi sabni gubate saba maal jettaan wallagaa jiru moo eenyutu jirutti jira maali sabni dhumutti jirti ijoolleen wallaggattis dhaabuma siyaasaa taphate harargettis dhaaba siyaasaa taphate arsittis dhaaba siyaasaa taphate dhaaba siyaasatti ol dubbachuu qabda kaa wallagginis eenyu kan keetis hundi kee ka kiristaanatis ka muslimaatis waraanni soka alaabaa kanan godhin jeeras baatee dubbachuu qabda kaa. Eenyuutu nu balaaleffachuu qabda kaa dhaloota jidduu waan biraa kaa'uudha. Ayi kan isin jechaa jiru. Dhaloota nu harkaa facaasin jechaa jirra. Dhaloota tokko godhannee ijaarranne dhaloota abdii boruu. Jibba akka waliin dhaalchifneef boruuf boroo yaadi kaa waamata 500 gara. qabsaa waxiidha dal qabsaa biddeena waxii keessatti du'aa miti garaa kee bira yaadde saayintifiikiin qabu ayinatu no bakka kanaaf I love you people gaa kunaasaa uma dabballeeti bakka si himaa sitti naasa'u hoggansi akkatti haasa'u qaba akkatti leenjifamee haasa'u dabballenis akkatti leenjifamee haasa'u istaayila qaba. Wanni leenjifamii tana bakka nuti haasawaa neessi jirti addunyaa tana gubbaa osoo hin baratin ni jira. Saba Oromoo guddaa dhiisi. Mootar saayikila xiqqaa'u munja fi qaadaan malee ni oofta. Kanaaf ati eenyu si hayyamee leenjii kamiin oofuu dandeessa jechuudha. Nuu kanatu kanatti maraate istaayila kana hundatti deeme dhaaba gurguddaa warra akka Jawaar kana fa'aa akka jaareen. Marataa san keessaa caaluun marataa ajaa'ibaa ture. Maraatoon ajaa'ibaa ni jiran ammallee. Kanaaf maaliif marataa ta'ee yaada isaa ibsachuu filate I don't know naaf hin galu. Waan fayyaa ta'ee yaada isaa hin hubanneef akka seera filmitti hedduu fagoodha. Hedduu fagoodha. Bakka yaaddu kana. Kanaaf eenyumti nu maraatummaa teenya dura dhufee mormuu hin danda'u. Maraatummaan biyya faranjii tanatti maallaqa guddaadha. Akka malee qaaliidha. Isin dhagaan tumtanii maraataa dhagaan tumtanii sarees dhagaan tumtan maraatas dhagaan tumtan biyya faranjii kanatti garuu maraataa maallaqa guddaa qaba kabajaa guddaa qaba nama ajjeesuun gaafatu seera rabbii birattis maraataan sadarkaa guddaa qaba. Akka malee fagoodha qabsoo jechuu beeytan malee qabsaa'oon akkamitti akka qabsaa'u hin beeytan. Kanaaf keessaa coradhu.
akkana namoota gaddeebee ganda tokko dhaabuma siyaasaa tokkochatti ol dubbachuu qaba. Kasi bulchutti kana bulchettee eebii isaa miti isatti ol dubbadhu kan amma dubbadhe kanatti malee wallaggi kana arsiin kana ebaluu kana injii isumatti dubbadhu. Isumatti dubbadhu. Jaal Daawit abbaa kee yoo ta'es qeeqamuudha qaba dogoggora guddaadha dalagee dhiifama gaafachuudha qaba. Maaliif ilma isarraa alaabaa dhaaleen alaabaan qabati waan jeef point waa'ee kana haasa'u irra deddeebisummaa barbaachisa. Ilma isarraa alaabaa dhaaleen ilma baalli suuqateen baalli suuqatiin jedhee waan mormeef alaabaa ifii barsiisee ilma isaatiin alaabaan uffatiin waan jeef dogoggora guddaadha. Maaliif hin haasa'u hedduu haasa'u? Dogoggora guddaadha. Eenyumti hoggansi kam dhiira ta'eeti kottu anoodaa bultuun dura dhaabbadhu kottu dhaabbadhu mee nama ormi guutuun kan kee dhiifama gaafachuu qabda. Guutuun kan kee dhiifama gaafachuu qabda. Alaabaan uffatin jechuun oromummaa hin qabdu oromoof hin qabsaayin. Ilma fiitiin qullaa deemne. Saba Oromoon ta'in jechuudha waan ta'eef. Heeraa fi seera odaa bultumiitu muree waan ta'eef yoo kan seera Oromootiin hoogganamtu taate seera qabsootiinis hoogganamtu taate nu jeeqee jirta waan ta'eef dhiifama gaafadhu mana jirtu keessaa kabajamoo obbo Daawit. Dhugaadha. Dhugaadha. Kabajaadhaan gaafanne jechuudha. Nu qeeroo bilisummaa Oromoo si gaafa. Yookaan nu waraana bilisummaa Oromoo si gaafa. Yookaan nu uummata Oromoo si gaafa. Dhugaadha. Yoo kun asirratti waa hedduutu bada. Waa hedduutu bada. Waan hedduutu bada. Qoodamsa guddaatu dhufa. Mee rabbiin godhini jecha jaamee kana keessatti yoo diinni qaawwa kana laallatee Jawaar haleele dhaloonni kun ilaa umrii guutuu akka tokko hin taane ta'a. Yoo dubbii kanaaf waraanni wal lixee wal seene isa kanaaf jechaan hoggaa rasuulli rabbii tuqamu waraana keessaa utaalee as bahe jechuudha. Akkachi keessa dubbiin kun seenee laaqamne kaleessa jaarraa fi abaa oodha jechuudhaan walitti naqanii ilmaan islaamaatii fi kaan janii duguganii fixan jechuudha. Gameessa meeqatu dhabaa akkasuma hin dhufneefi. Nuti ibidda harkaa qabna waan ta'eef akkuma argetti sakkaarsettis ibidda harkaa qabna. Wallagga qofaa miti ibidda harkaa qabna. Akka shawaattis hundi keenya ibidda harkaa qabna. Hundi keenya biyya teenya irratti qophaa'aadha. Qophaa'aadha. Walitti fitannee waliin qabsoofna malee eenyumtinu hayyuun tokko qofa miti. Nutis hayyuudha uummata irraa dhalteef. Haadha nu deesseef hayyuudha. Uummata irraa dhalanneef hayyuudha. Atis uummata irraa dhalatteef hayyuudha. Dura taa'aadha. Walitti dhufneeti akkasitti daleedha. Nuti hayyooma dhiigaan finne waan ta'eef. Qeeroonis akkasumatti hojjeta. Of qofa hayyuu gootee of qofa goota gootee nummoo adurree godhuun kan danda'amu miti. Sanyiin teenya siif hin eeyyamtu waan ta'eef. Sanyiin nu dhalchitee siif hin eeyyamtu. Hoggaa kee gabbiftee nu cunqursitu sanyiin nuti irraa dhalannee siif hin eeyyamtu. Nuti buqqee irraa dhalannee ati namarraa hin dhalanne. Kan keegootaan nuti immoo Oromoo irratti daaraa ta'e kun wanta miti. Kan kee farrista keetitu Oromoo jaaree kophaasatti. Keetitu Oromoo fidee kophaasatti qabsaa'ee Oromoo kophaasatti. Gooticha keessa. Tokkollee kophaasatti kaa'aa godheen qabu. Hundi keenya tidhumne. Kan isa caalaa godheetu jira. Dhiisi kan. Mataa qabdee deemuun Oromoo kutaa qoodudha. Qabsaa'uun caalu. Lubbuun caalu. Dhiirri caalu. Kaayyoon caalu. Dhuga dubbanne. Kanaatti tokkummaadhaan waliin nu galcha.
I love you people. Kanaaf saba Oromoo kanarraa dhaloota kanarraa dhaabbadhaa jechuudha. Johaar akkatti waan gaafannu haa fixatu haa fudhatu namni kun mataan isaa wareeraadha jedhee himeetiin jira. Wareeraadha jedheetiin jira haa fixatu fixachiisi. Space and the time books hin qaraane ati. Space and the time books qariiqa yeroo fi bakka. Maalumatti naasaa waliiroo. Space and the time books yoo kan qaraatu taate yeroo fi bakka yoo qaraatu taate irra yeroo fi bakka malee jecha kanan dubbattu ture. Waan dangalee waan badeenaatu beeka jecha dubbatame kanarraa. Hoggaanan samii gubbaa baase jennee lafaanee samii gubbaa baafne hoggaa achirraa gara galcheen harkaa gaffa caase manaan anjaare. Maal naan jetta saba wareegamaan jaarraa kana dhiiga tufnee jaarraa miti. Hoggaa isin dammeessinu kana dhiiga tufnee isin dammeessu jirraa mi jedhana. Cincooynee jechuu keenya. Tanarratti ilmaan illee as ba'ee abbaan keenya nun guddifne namaan ja'aami. Tanuma irratti bara. Isinuma irratti bara. Waan isin irratti dhabneefi bara. Haya sabni miliyoota nagaa wajji deemaa ture Johaar kanaas wajji baasaa ture. Kaydamees baasaa jiru irraa sabdi faas raggaa hoggaa akkana godheen harkaadhee. Maaliin godhare? Maal jeetiin qabsaa kanaaf bilisummaan gabrummaadha. Wallahi bilisummaan Oromoodhaaf gabrummaan bilisummaa jeetiin amana. Jecha bilisummaa jiru kanan jibdee muka. Bilisummaa jecha jiru kanan. Bilisummaa jecha jiru kanan. Jecha lubbuu dhiira meeqa balleessa waan ta'eef fedhu. Dhiira meeqa nu nyaate waan fedhu. Kasi bilisomsu sammuu ta'e balleessa keessa. Dhaaba siyaasati miti. Money is power, power is money. Allah qabadhu. Sammuu qabadhu. Nama sodaatiin ifa bilisaase. Mirga kee dubbadhu dhaaba siyaasaa kan kee dubbadhu. Dhaaba siyaasaa na bilisomsanii dhaaba siyaasaa bilisomsu deemi. Bilisummaa jechuun isa kana. Mootummaa biyya tokko biyya faranjii tanatti Oromoodhaa miti. Pireezidaantii biyya tana waan hin fedheen ja'an saantima kiyya yoo tokko narraa hir'ise waan hin fedheen ja'an mirga kiyya dura yoo doktarri kiyya sa'aatti dhufuu baate. Sa'aatti dhufe daqiiqa 5 bakkaan yaame sanirraa daqiiqa 2 yoo doktarri kiyya bakka ambulaansiin sun hafe gaagaa'ama guddaadhaan isa gaaga'a biyya tiyya irratti dhiisi. Yoon Daawit Ibsaa qeequu baadde yoon Johaar qeequu baadde yoon Marroo qeequu baadde maaliif yoon Abiyyi qeequu baadde maaliifin sabatee maaliifin wanta ta'e maaliif bilisummaan kiyya akkaan qeequu fi barkaniin gubbatti hoggansa godheef akkasii yaamanii qaba. Ati takka gaarii Johaar hin taane gaarii Marrootii miti yookaan gaarii Abiyyi miti. Ati saba Oromooti yookaan gaarii Khadiirii miti. Kalaas filamee jira boroo hoggansa bira dhufa. Saba ta'e qaba. Kalaas kana keessaa hoggansi tokko hoggaa hoggansa tokko tuqe kanaaf bira dhaabbachuutti jirra jechuudha. Wanni dubbachaa jirruuf. Kalaas. Seerri Oromoo Daawit Ibsaan sodaatu. Seerri Oromoo Johaariin sodaatu. Seerri Marroon sodaatu. Eenyumaan sodaatu. Eenyumaan sodaatu. Olaantummaan tasabaati waan taate. Sabaa olitti rabbiitu jira waan ta'eef. Seeruma kam addunyaa kam keessatti? Addunyaa kam keessatti? Akkanaati. Bilisummaa sammuu jechuun isa kana. Hangamatti waliin haasawaa jiru kun vaayirasa darbamee fi anti vaayirasitti darbachaa jira jechuudha. Anti vaayirasi kun gaa isin keessaa dhawaa jechuudha. Kanaaf dida jala maaliif laala Hacaaluu faa lafatti laala dhiiga ijoollee Amaanu'eel san faa laala. Warri isin yoo reegame isaan kana gaa
kanneen bar jireenya isaanii jiraachuu jiran mana ho'aa keessa qabsaawwan isaanii bar warra qabni liite sanii bar isaan garaa qullaa waa takka osoo namarraa is maallaqatti hin kennin waa takka akkanumatti mirga keessaniif murruqtaanii biyyatti dhaqaman sanii qabsaawwanni keessan isaan sanii hogganni keessan walii gallaa boo hogganni keessan jara san waan jedhu sun jaare kana mana isaatii barcuma gubbaa taa'ee hogganaa ture arralee barcuma gubbaa tattaa'u qabsaa'uun isaan kana yoo kayyattu taate maraataa dhawaati barcuma gubbaa taa'uun qabsaa'ummaadhaa miti balleessa kiyya qabsaa'uun jala kana jira warri gubbaarra barcuma nama kaayu jara kana nuyi kafaarfamuu qabu nuyi osoo nuti hin jiraanne isaan eessa jira maali eessaa dhufa maali osoo nuti maraachuu baanne inni fayyaan ta'u daleenee finneetti kan inni malee isa baasaa ture maali daleenee finneetti kan inni tokko isatti abiyyoota daleenetti finne Jawaar daleenetti finne finishingii qorqorrootti dha'uun isan dhibuuqa qorqorroo dha'uu danbeeyne nuti immoo qorqorrootti dhahe utubaan nuyi Jawaaris yoo ta'e utubaatti qorqorrootti dhahe utubaan sun nuyi marroos yoo ta'e utubaa itti dhahe qorqorrootti dhahe ka dalagee dhufin Daawit Ibsaatis sanuma qorqorroo cina tokkoon dha'uu dadhaban hundi isaanii qorqorroomatti dha'uu dadhaban manuma Oromoo kana galma Oromoo kana qorqorrootti dha'uu dadhabeen ajaa'ira keessan maal goona gaa kanaaf nu buuqqaasanii nu shidatan jechuu keenya mana qorqorroon qabne muka isaa namuu bobeeffataa mire fixadheetiin jira friend